Akan jirtan hordofto saken kun kopiyaddan ke adake sarti ke sun malama abade da dera ke sun muke na kunin ogeyeta afani akun to be kamu ogeyen misin so hujin e galin dura qabiye sadantale isala kice ya da ummata sassabe killin sarwatin sa ne ya gata ya da yiro san ummatar da argan da ke sa tokko ogeyen misin talota amma rata iye fate saganta da imani fi waye afani akaratu jatu namota hedurra ya dargane turre buru makanan mutis sagantale ogmc ogu karor fanne hujitseenu saganta afan romo online versisu akka saganta tokoti kabanne senejra saganta kan milkezu famo ogeyo talamatu ogmc hujjatu daf hal dure umurani aske sat argane Kalman jekamna afanu ya kenne bisu afanu makenya kenne opinken haraz ogeyut kanni marika kesna marike narake satti oje misin afanu romo kobi afanu romo barsi sura mazu sakakase ala kamin barsi su ali adem si samal fakata karikulemin sa mal fakata ganjuru fi gaflehe kafne mariachu demna aga tumura seganta kenna akan ulin turtan isina fera duran durse kes muniken wa mic o jmc kebaltani sinis kamu o jmc ti mari kana ulin tetani maraj kudaf ajama mata tani studio kana tagamu ke sanif baje singala te fadda mari ken o sone galin dura dawato te kenan wol barra kana dura gara wol barum sat ha cenu sinis galatoma wori o jmc seganta bareda kana kana ratti seganta waye barumsa buura jirenya kana irratti nu afero ke sanif hetu galato ma jenna kanatti an sudan ani yo isinitti himad yo ka yo isinin of wol barsi su makanki ya gana moroba ati an dalonni kiya oromiya da oromiya nanno arsi dodolati bale Acitti wayta turetti ane dalagan kiya barsiisa ture. Barsiisumma kanaan heddu haga tokko daddalage jira. Biyasan irralle erga bahe Kenya ture, Kenya attille haga dikko saganta afan oromo kana ba barsiisu irra ture. Ega sille biya Canada kana Canada Saskatchewan magala Saskatchewan kana dufe. Ergas dufelle akuma dufen wugga tokkon bodatti namota jirani woli mariatu dan barumsa afan oromo ijollem biya kanatti rakkinna heddu dagahu fa amale yod dage te famale dubbacho ndandani dubbisu ndandani baresu ndandani akarginetti kana fi mati woli rakkatu isani argudan sanubatu dan wugga sadihif barumsa afan oromo asit egale ture nama tokko wajjin barsiisa abbirratu nama tokko wajjin ergasi haali magar indem sibne barattoonni sun waan tokko do waan hin been irra kaani waan beekan tokko irra gahanii jiran jechu gari dama of barsiistanit gana waan isin kakaase waan hojjataa turtan boode mariidhaan itti seenna waan ta'eef of barsiisuun hunda dursa of barsiistanii jirtu maqaa keessan bakka dhalootaa bakka jiraattan baay'ee gaarii kaan ammoo mari balla tasi sufdenna mari zikka kase amma akka mujal kabdani isin afaru motif nam of kenne jirata tusaje chura biyarra kastani ga mati kun huji kanafis kutanno amka me kabdana gar sisa wol barumsi gari hata u mari bodde tdebna amma mamela ke na kan mari daf nu jintu argamti kena isin subdex sami ulfa dagala toma afirra kana gotani akomani ke nas dagaus nu akomata ke na wol barano no godu ke sanif heddul fada heddu galato ma sininjeda asirati ansunanini makanki ya Hussein Abbati konan jedani bakiti dala de Oromia arsilitati kama jiraddo biya Canada magala Calgary ke sejiradda amma sammo kopi kana
ijoolleen afaan Oromoo akkamitti akka barachuu danda'an, haala baranee yookaan teknoolojiin fide kanaan akkamitti mana keenya keessa teennee barachuu dandeenya kan jedhu OGMS'n nu qopheessee, inni kun ammoo qophuu inni nu qopheessee kanarratti nus qophoofnee ilmaan teenya akka mana ofii taa'anii haadha abbaan ijaallaalaa waan jarri wallaalan, waan jarri hin dandeenye itti himaa akka barataniif fi waan amma teknoolojiin fide kana fayyadamuuf afaan Oromoo jiraachisuun dirqama waan ta'eef biyya namaa baqannee biyya namaa haa jiraannu malee eenyummaan keenya, afaan keenyaa fi aadaan keenya akka nu biraan hafne yeroo hedduu hawwii uummata keenyaatiif fedhii keenya waan ta'eef ilmaan keenya barsiisuuf kanaaf itti qophoofnee ijoolleen tun ammoo akkamiin baratanii afaan Oromoo akkamiin baratu aansan kan jedhuu fi onlaayinii aansinee jechuu barbaade. Ayyee galatooma obbo Ganamoo Roobaa fi obbo Huseen Abbaa Xiqqoo anaa dhufu isin jedharra deebi'ee marii kana waliin gaggeessuudhaaf achitti argamuu keessaniif mee isin lamaanuu kaaftanii jirtu ennaa of beeksiftan gaaffii kiyya jalqabaa tuttuquu yaaltanii jirtu garuu haa ta'u malee gaaffii kana sirriitti akkanaa deebistan barbaada waan ta'eef mee maaltu isin kakaase akka hojii emisiitti nu yaada uummataa gaafa sassaabnu uummanni sagantaalee kana irratti xiyyeeffadhaan jedhanii turanii nutis kana kororfannee turre mee akka waliigalaatti isin mee faayidaan isaa maalii maaltu isin kakaase jettan mee obbo Huseen irraa eegala. Namni dhalatee dachee sana gubbaatti waa sadii guguddoo qaba. Waa sadiin kana dhabuun fedhu ilmi namaa. Tokko afaan isaati, afaan rabbiin isaan uumee, afaan haadha abbaan isaa dubbatan, afaan akaakayyuu, abaabayyuu irraa itti as dhufee. Lammaffaan aadaa isaati. Sadaffaan ammoo mirga isaati. Ilmi namaa kanarratti xiyyeeffata. Kana keessaa ammoo gama keenya anis akka nama tokkootti garaana nyaatu afaan Oromooti. Akkuma akaakayyoon, abaabayyoon teenya warri akka Mahammad Rashaad Abdullee, warri akka Badrii Saaphaloo, warri akka Abbaa Gammachiis, afaan Oromoo kan akkaataa uummanni Oromoo ittiin gammatu bu'uursanii biraa deeman isa kana guddisuun hawwii kee kan jalqabaa ture jechuudha. Isa kanarratti ilmaan teenya ta biyya namaatti dhalatan akkami afaan Oromoo barsiisuu dandeenya? Akkamitti afaan ofii kanan daganne? Beekaa afaan kun kennaa haadha abbaa keenyaati. Kennaa haadha abbaan keenya nu kennan. Haadha abbaan keenya kennaa nuu kennan kana ilmaan keenya dabarsuun dirqama waan ta'eef akkuma ilmaan tiyyaati ilmaan baqatanii biyya namaa jiran kunis ilmaan tiyya ilmaan saba kiyyaa waan ta'anii barsiisuu fi hawwii guddaa qabaa ture. Hawwii kanarratti ammoo akkamitti ilmaan barachuu danda'an kan jedhu yoo laallu haalli amma teknoolojiin fide kun onlaayinii ittiin baratan kun salphaa ta'ee mul'ate. Maaltu salphaa isa godhee? Tokko ijoolleen haadha abbaa afaan beekan san bira taa'anii baratan. Lammaffaan biyya fedhanu haa jiraatanii. Biyya fedhan jiraatanii ijoolleen teenya barnoota qofan ta'e wal barataa afaan Oromoo waliin barachuu hin danda'ama kan jedhu waan karaan kun nun mul'ateef kanaaf onlaayinii barsiisutti irratti filanne. Bu'aan ammoo onlaayinii barsiisuu hedduu tokko bu'aa qabeessa. Tokko ijoollee akkana ijaan wallaalaa akka nama kilaasa jiru yookaan akka nama mana barnootaa keessa jiruutiin laalaa waliin baratanii. Lammaffaan ammoo ijoollee sana barsiisaan hedduu to'achuu danda'a. Akka ijoolleen tun itti barattu maaliif ijaan argaara kana barreessii, kana katabii, kana dhiisii, kanaan kana jedhe jedhee ijoollee sana taphachiisaa, waliin kolfaa, kolfisiisaa barsiisuu danda'a barataan jechuudha. Ijoolleen ammoo teknoolojii kana waliin waan guddataniif teknoolojii kana fayyadamuun jaraaf salphaa. Hedduu laafaati. Hawwii fedhii qabanillee ammallee teknoolojii irraa jechuudha. Adeemsi baruu barsiisu maal akka fakkaatu itti deebinee nu ibsitanii mee obbo Ganamoon immoo asirratti yoo waa dabalan haa dabalanii achi booddee mee adeemsi baruu barsiisu kun maal fakkaata? Diteelii isaa akkaataa itti to'attan, akkaataa itti gilgaala yookiin hojii manaa itti kennitan kana kana bal'inaan itti keessa seenaa mee obbo Ganamoon gaaffii jalqabaa kanarratti yaada isaanii akka nuu kennan isaan affeera. Ayyee galatooma. Asirratti kaka'umsa afaan Oromoo barsiisuuf kaka'umsi kiyya hundumaan wannumaan irra bule jechuullee ni danda'a. Maaliif akkuma dhaloota kiyyaatiin naannootti dhaladhetti illee ani carraa qabaa warra afaan Oromoo dubbatu, warra afaan aadaa Oromoo qabu, warra
kabaja afaan oromoo ti kabaja aadaa ufiitiif qabu keessatti waan dhaladhee guddadhee fi hedduu ittiin gammadaa ittiin boona'a guddadhe bakka turettillee magaalaa keessa turettillee akkasuma afaan oromootiin waan dubbatu na beekanii fi warri afaan oromoon dubbannellee yeroo ana argan afaan oromootiin waliin naga nagaa fi yaalanii jechuudha. Suni fakkeenya wayii fakkeenya guddaadha namu odoo afaan oromoo afaan ufiitiin itti boone odoo ofii afaan ufiitiin fayyadamuu ka jaalatu ta'e alagaan afaan keenya jibbullee odoon jaalatiin dirqiidhaan nu faana deemaa jechuudha. Kanaaf afaan oromoo barsiisuuf barachuun biyya tokko keessatti hedduu sirna biyya kamiitu sirna bulchiinsa biyya kamiitu keessatti barbaachisaadha guddina ittiin argan jiruuf jireenya ittiin dhugoomu afaan jechuudha afaan aadaa qabaa waa hunda qabaa of keessaa kanaaf akka ani argutti afaan dhaloota ufii ilmaan ufii barsiisuuf karaa qabsiisuun barbaachisaadha wanti sun as keessatti rakkoo hedduu akka qabdu arguudhaan yoo dhaloonni kun afaan dhaloota isaa yoo dubbate dhagahuuf dubbachuullee akka danda'u ta'e dubbisuuf barreessuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafu akkuma barnoota biroo akkuma sadarkaa biyyoonni biroo itti jirtu itti guddatte itti jirtuutitti nullee afaan keenya bakkuma jirrutti bakkuma geenneetti bakkuma dhadhetti haga beennu yoo waa wal barsiifne yoo waa walitti himne hedduu barbaachisaadha jechuudhaa fi kanumaaf onlaayinii irratti kaleessa daree seenuudhaan barsiisaa turre muuxannoon nu qabnu sanii muuxannoon an qabu sanii fakkeenyaaf har'ammootu haala ammayyaatiin qilleensa irraan ijaan wal arga'a walii haasa'aa sagalee walii dhaga'aa barsiisuun waan guddaadha yoo nagaa wal gaafannee iyyuu barumsa jechuudha ijoollee akkam bultani naga bultaniin maqaan kee eenyu ati ka eenyuuti abbaan kee eenyu akaakayyuun kee eenyu yoo jenneen ati warra kam dhaloota kam saba kam yoo jenne kun barumsa jechuudha qubee qofa ol seennee tumaan qubee qofa irraan jalqabne jechuu miti afaan oromoo aadaa naga wal gaafii sanuu iyyuu bullee bultanii jechuu sanuu beekuun barumsa jechuudha kanumaaf yoo haga barbaadame silaa yookaan sadarkaa guddaa illee ta'uu baate mee bu'uura haa mi'eeffachiifnu jechuudhaaf qulqullattee dheeda baratti jedhani jabbiin akkuma san jaalachiisuun illee akka baratan godhuun illee itti akka fuufan godhuun illee kabiraallee wal irra laalee hawatamuun illee asumarraa jalqaba jechuudhaaf ufiillee uf kenninee fakkeenya taane maatii jalqaba barumsaa fi ijoollee isaanii nuu dhiheessillee fakkeenya godhanne kabiroollee akka irratti laallatuuf hojjachuutti jirraa milkii ofaa fudhannaa jechuudha. Praktikaalii adeemsi baruuf barsiisuu kun onlaayiniidhaan gaggeeffamanaa jettanii jirtu maal fakkaata? Diteelii isaa nuu ibsatanii barattoota biraallee akka hirmaatan fedhii qabna namoonni sadarkaa kan hordofanillee haala ittiin nu barsiisaa jiru jimsinitti barsiisuuf deemullee akka hubatanii nu faana hirmaataniif haalli baruuf barsiisuu kun diteelii isaa osoo nuu ibsatanii obbo Hussein irraan jalqaba. Barii barsiisuun kun akkuma nama kilaasa jiruutti onlaayinii illee bifuma san qabaa jechuudha. Maalii fi barreessuu dandeetta onlaayinii gabateen hin jiraa. Gabateen jiru san gubbaatti akkuma nama kilaasa jiruutti barreessuu dandeetta. Ammallee ijoolleen ammoo akkana waan si laalaniif akkuma nama kilaasa jiruutti fuula isaanii keessa laalaa eenyutu mugee eenyutu qajeelee barataa jira jettee waan arguu dandeetta. Ammallee ammoo waan ijoollee dhibee achirruma fiddee agarsiisuu dandeetta. Fakkeenya fudhanne abbaa hoo jetteen abbaan eenyuun akka ta'e fuutee abbaa afoo kaa'uu dandeetta. Harka hoo jettee harki akkamii akka jiru fuutee fiddee afoo kaa'uu dandeetta. Kanaaf afaaniin qofa duuti himuu hin ta'in isuma kana fuutee kana inniin kun kana jettee itti mul'isuu dandeetta. Kun hojjechaa osoo hin taane kun hojjettee itti agarsiiftaa jechuudha. Onlaayinii keessatti waan isitti tolu. Lammaffaan ammoo ijoolleen amma yeroo baratan kana maal barbaadanii sammuun isaanii akka bilisa ta'u barbaadan ijoolleen yeroo hedduu. Hucuucaan waan akka hin barsiifne ijoolleen biyya namaa alaa kanarratti argina.
isa kana mo yulen wolin kolfa wolin tabata wolin asaya kun baka kanati ufejeda kun wana kanat barbada jeda wolin hisatani baratan hisachun wan san ammo uduatin sen onnetan tekesa si buurs onnetan tekesa si um kana buan tokokana yechu lamma fan ammo jara qofo sontain abban brata ay wolin barachu danda namni bra wolin tae wolin barachu danda namni bra namni yeroo carraa barnoota arganne sun duuba taa'ee ijoollee waliin barachuu danda'a. Onlaayinii barachuun kun hedduu beeku. Maalii fi ilmi namaa kun gaafa waa uumu, yaadee waa uuma. Akkuma nuyi yaadnee afaan Oromootiif itti dhibbamne kana gaafa teekinooloojii kana warri kun waan kana meeshaa ittiin waliin barsiisu kana fidu, ilmi namaa kun akkamiin karaa gabaabaan barachuu danda'a. Kakaleessa miilaa fakkeenya afaan biyya kana yoo fudhattee namni tokko konkolaataa oofaa asii dhaqee maatii qaba achi fiduu hin danda'u yookaan ammoo ammallee lamuu deebisee dalagaa qabaata dalagaa ofii kanaa biizii ta'a haati daa'imman biraata manaa baatee hin dandeenye qabaatti kana maraa salphisa. Haalli baree amma fakkeenya onlaayinii barachuu kana yoo laaltee jette. Inni kun ammoo nuuf maal nuu ta'e hawwii kalee qabnu akka karaa saaqu nuu godhe. Fedhii afaan barnootaa ka qabnu san, fedhii afaan Oromoo barsiisuu baruu ka qabnu san maan nu godhe waliin nu gabaabse. Biyya biraa teettee barachuu dandeessa. Fakkeenyaaf biyya kanaa daawwa jiraadhu, namni Ameerikaa jiru, namni Afrikaa jiru, namni Ishiyaa jiru, Eurooppii jiru dhufee barachuu danda'a. Kuni maali? Karaa tokkoon achiyyuu wal baranne nu. Oromoon bakka inni jiru beenne. Ilmaan teenna wal baratan waliin dhiyaafatan. Kun ebalu waliin jedhanii bor wal yaadan. Kanaaf wal barsiisuun jarrummaa nu dhufanii wal barachuun barnoota tokko. Jarrummaa nu beeku wal baratanii an Oromoo. Oromoon adaa bakka mara jira. Oromoon afaan Oromoo akkana dubbatama. Oromoon adaa nama badhaa akkanaati jedhanii jarrinuu wal barachuun isa tokkoo jechuudha. Kabiraa waan sitti tolu. Yeroo amma onlaayinii barattu kana akkuma nama kilaasa jiru boqonnaa qaba. Hujii manaa qaba. Hujii manaa dalaguu dandeenya. To'achuu dandeenya. Maali? Mana duubatu jiraa da'oo duubaan naa ergi jetteeni of duuba ergisiiftee waa inni dalage kana laaltee gabaabinumatti qulqullummaa isaa dhugaa dalagee soba dalagee isaa laaltee deebiftaaf eenyu arga abbicha qofa arga jecha akkuma nama kitaaba ofiirraa barreeffateetitti isa qofa dhuunfa ergitaaf mucaa baratu kana qofaa ergitaa fi inniin baratu kun maal ta'a hamilee qaba namni argee ani akkana argadhee ani jedhee hin tuqamu of qofa argaa. Isaan barsiisaa qofatu waliin haasa oduu barsiisonni barattoonni waan kilaasii jiran jecha. Kunillee maal godhe ijoollee hamilee horeef. Lammaffaan maali? Walirraa yoo baratan afaan Oromoo. Yoo onlaayinii dhufan kana walirraa baratan. Hibboo walirraa baratanii, mammaaka walirraa baratanii, jecha walirraa baratanii, jechi kaleessa an jechuu dhabe adaa akkanaa jedhee kan mucaan tokko dubbatu mucattiin takkattiin irraa baratti, kan mucattiin takka dubbatte barataa. Kanaaf ijoolleen hedduu akkasitti akka salphaatti nama guddaa irraa walirraa afaan dhaaluu jaalatti ijoolleen. Walirraa dhagahan. Walirraa hawwii qaban ijoollee waan amma argi onlaayinii yookaan ammoo waliin barachuu kana irratti jechuudha. Kanaaf hedduu salphaa gamni onlaayinii ittiin baratan kana jedhee asuma gabaabsuu barbaadi. Hayyee galatooma mee erga afaan Oromoo onlaayinii barsiisuu eegaltanii bubbultaniirtu garuu gara qilleensaa asiin baafnee. Qilleensatti baasuuf deemna jechuudha sagantaalee isin barsiiftan san waraabnee barattoonni biroo kan onlaayinii hin jiraanne kan hin baranne immoo miidiyaa irraa akka hordofan fuulduraaf gara qilleensaa asiin deemna. Mee obbo Ganamoottiin deebi'a. Mee ijoolleen zabana kanaa barsiisuun xiqqoo hin ulfaata. Maaliif akkuma Museen kaase san fedhii isaanii irratti hundaa'aa yoo fedhanii yoo barbaadan malee dirqisiisuun akka hin jirretti. Amma mee isin mee chaalenjiin isin qunname maali? Amma guyyaa 7-4 wajjin turtan barattoota mee chaalenjiin jiru hin barsiistan piraaktikaalii hojii qabatamaa gaafa seentan kana waliin isin qunname maali? Kanumaa wal qabatee barattoonni tokko tokko suuraa isaanii dhoksaniituma piroofaayilii qofa agarsiisutu jira. Yeroo sana mee maaltu jira? Akkami fedhiin ijoollee jiru maal fakkaata waliin asitti isin qunname? Gaafii bareeda. Kuni gaafiin kuni madaa namaa akka tuttuqu jechuudha. Akka baranne akka dur itti barsiifnu yoo ta'e akkaataan barattoonni dugda duuba deebi'anii yookaan odoo barsiisan asiin barsiisu isaan waan biraa yookaan dalagan ta'e afaanii waliin dubbatuu fa'aa qabaa waa hedduu qaba. To'atuu danda'ama. Har'a ammootu wanni tole ammootu maatiin isaanii waliin jiran mana isaaniititti baratan mana isaaniititti barsiifataa jiran.
miidhama fi faayidaa isaanii illee warri isaanii illee ni argaa jechuudha. Barsiisaan illee maatii waliin illee ni dubbata. Ijoollee maatiinis gurraanis yoo sanis ta'anii dhageeffatuufatu mala. Waan barsiisaan jedhu ebalu jedhee bariiso jedhee yookiin badhaaso jedhee suuraa kee of hin dhossin maal godhaa jirta waan ati godhaa jirtu si argaa raabe as deebi'i caqas yoo ati jettuun maatiin isaanii hin dhagaan. Obsa warri hin qabne barsiisaan obsa akkamii akka qabu baratuu danda'an jechuudha. Arrabsaa yookaan jibbisiisaa yookaan garafaa akka dur Afrikaa godhan sanii miti dubbiin. Hawataa jaalachiisaa. Ijoollee ciccimtuu tabira'aa immoo fakkeenya godhataa. Daa'imman tana maqaa waama'a. Hamilee itti godhaa yoo as deebisan waan san irraa hin deebiti jechuudha. Wanti akka nu mudate keessaa tokko akkasitti dhukatanii haasawu yookaan waan fedhan godhatuuf atatu jiraa jechuudha. Kan biraa sa'aatiin barumsi sa'aatiin deema sa'a qaba. Sa'a barumsaa kana kabajuu irratti rakkoon nu mudate. Rakkoon kun akkamii gariin sa'a ofii kabajee dhufa. Amma kun gariin ammoo sa'aatii san dabarsee dhufa. Barumsa kana barumsa afaan Oromootiif barumsa kaan ka Ingiliziif haa ta'u yookaan ka mana barumsaa kaan idilee kaan seenanii baratanii fi ka afaan Oromoo kan namni itti kadhataa barsiisaan itti kadhataa itti hawataa jedhu kana waan wal taru itti fakkaata maatiitti. Barumsi waan wal taru itti fakkaata. Yoo beekame silaa barumsi aadaa isaanii barsiisu kan warraafuu ijoollee tana qajeelchu. Ka safuu aadaa wanna hunda ka isaan barsiisu faayidaa guddaa ka qabuuf tokko keessa afaan dhalootaati. Afaan duraa yookiin afaan dhalootaati jechuudha. Afaan kana barsiifatuun yoo kalee waliin rakkate maatiin kalee waliin rakkate gurba ufii yoo haa jedhanii ijoollee sun Ingiliziffaan itti deebifti. Waan godhan dhabaniiti afaan Ingiliziffaatiin waliin haasayan jechuudha maatiin. Gariin isii irraayyuu baratuudhaaf ijoollee kana afaan qaasan afaan Ingiliziffaa kana haasofsiisan jechuudha. Wanni sun marti faayidaa irra miidhaa ijoollee isaaniiti akka fide. Ijoollee isaanii afaan ifii wallaaluun ammoo isaanitti illee miidhaa akka fide. Kana ni hubata jenneetti laalla faayidaan. Kana irraa chaalenjii yookaan qormaata jiru san akkuma waan wanna faayidaa qabuutitti fudhannee karaa qajeelaatitti karaa hiikkootitti hiikka ta'a deemna. Kanaafuu qilleensa irratti akkana baratuun hedduu faayidaa guddaa qaba. Baasii dhiphisaa, yeroo namaa qusata. Ammallee teekinooloojiin wal baratu ijoolleen tun teekinooloojii wal barataa akkamitti qilleensa irratti akkamitti akka baratan akkamitti akka waa dalagan akkamitti akka barsiisuun danda'amu hojiin biraallee hojjetamuu hin danda'u. Kanas barataa deemanii afaan keenna afaan teekinooloojii baraatiin wal fudhatee hojiirra ooluu danda'u ta'uu isaa afaanota biroo kan addunyaa kanarra jiraniin tokkoon irra tokkoon dirra ta'a malee kamiyyuu gadi akka hin taane akka hubatan taasisa. Kanaaf wanna maraayyuu waan karaa barumsaa kanaan nutti gadi dhufu maraa ofitti fudhannee akka keessaa baanutti tattaafannaa jechuudha. Galatooma obbo Ganamoo, mee gara obbo Seenittan deebi'a. Kaaftanii jirtanii hedduu isaanii akka odeeffannoo qabutti ijoolleen amma barumsa eegalan kunneen hedduun isaanii barumsi afaan Oromoo nutti gahee jira, peennaa nuu kennaa, waraqaa nuu kennaa jedhanii dafanii ka taa'antu jira. Hedduun isaanii dafanii dhufaa turan yeroo jalqabaatiif. Amma kaka'umsi yeroo jalqabaa sunii fi amma maal fakkaata? Hidhiin maatii fi barattoota bira jiru akkamitti ibsama? Maalii fi murteessaan amma keessaa maatii bira jira, fedhiin maatii bira jira waan ta'eef yoo maatiin fedhii qabaatanii ijoollee tana gara hojii barumsa kanaatti hin dhiibne rakkisaa waan ta'eef mee fedhii maatii amma isin qunname maal fakkaata? Fedhii barattootaatiif maatii wal bira qabnee osoo ilaalle. Kun gaaffii bareeda hedduu ulfaadha. Waan amma xiqqoo barsiisaanii obbo Ganamoo kaasanii deebuu barbaadeeti. Barsiisaan guddaan mana keessa jira. Afaan Oromoo namni barachuu danda'u mana keessaa malee ala qofaa miti. Kanaaf maatiin afaan Oromoo ijoollee ofii waliin dubbachuun murteessa. Fakkeenyaaf isin kenna. Namni hedduu waan sitti tolu afaan Oromoo akkatti ijoollee barsiisu
afan oromo afan bira afan biyajirtu afan fede hata yo gal ko be ke wodi balbala fo bafa do seni jada je chumali afan man manisun mana oromo ti mana oromo sankesa afan oromo ko dubbotamu qaba ka je gaf akazete sirbi mana ke sajiru kitabni mana ke sajiru wonni tv mana ke sallalu yo afan oromo ta ujole akasal patta afan oromo barata amalle yollen her atikette bolindeman her yo jirat her kunam era mana sanit afan oromo mana kana ossena manikun ka oromo ti afan oromo dubbatu qabda kun afan oromo ti egejede me malgo ti yollen biya hera qabdu biya hera ambula wan taevi hera kana dalagara olchitu yolle ufuma devite wolbar sifti amana senter tabe olinjet yo atamu alabate afan romo dubatti alajirabe sinjet mala afan romo ka dubatti afan mana kesa tibi alajirras sinjet kun wan buura atiganama barsi saati mana kesa barsi teja barno thada banke nani fiyeja amalle yolle afan romo ka tibarachu dandan yolle wajalatan wan jarjala tokana malin kute sita yokan malin moyatta usulen tain wan inni barbadu san singol mana godu dab afan romo dubbachu didde afan romo wan dubbane wasan singol dirqama daiman ku wan san argachu fi afan kana dubbatan adda jarri ammo afan kana dubbachun burmal jara goda akajarri afan walin guddatan goda akajarri afan walin jiratan akajiru afan romo kana godatan godaye sadaffa mali fakkena ke nitaf worra ke hindifa me mana barota kan keti yo le hindiyo woli dufan akam dubbatan yo len adi ho mal dubbatan afano fi woli dubba ma afan in kabdure ati e afan ka batte ma afan kan ke dubban afan kan ke kan yo ati yo len wan fakkena gaya fakkena amansisa wan ati kan ofi kan keti ti argitu san isa kana barbadani askana afan romo akana takka gababa barachu yollele akana fakkena kenu fi sal bajere gafi atina isa naga fatani debia gafi kunini gafi bareda haga mama mana online versi su ansine kana waedo argide wanga machi sa edun na kunna me ano fi kiyaju mali yolle wallalani yolle nuddu fan kunin afan romo dubbatanuma afan romo dubbanne ka jedu gafi mana kesta de su ansa lamma fana malle yollen fedi afan oromo qabachu afan kiya jedani wan be qara afan kiya jedani wan amanani afan hada abba kiya jedani wan itemanani an afan oromo baradda an afan oromo baradda kabe ko an afan birati afan be kusan gubbatti afan heddu akataw usudan detani afan biran warsi tani worajadu jiraaje afan heddu ma tu barachun afan heddu barachun nu faida ujole ne balu fa afana gana dubbatani ujole ne worra adi ujole worra ka hindi ujole araba afana gana dubbatani nulle afan ingilifa ka am biyet dalanne kana yokan afan bra ka biyet dalanne kana dabalanne afan oromo bekun oromiya yo dadne akaka uk ne wolin ababa uk ne wolin esuma durbi ke ne wolin worriwan oromo tani afan oromo dubbatani worra wolin dubbachun fayyada afan oromo nu barsisa ka jara ujole rafe di arginaye matin wan ujole kara am kamati li ammo wan kara u yolle tin barsi sanin abani yolle ne dube kala abba irra cala barsi nama bira ra dage yolle nama bira ra wa barachu fe yo abba na ga fe barsi sata wan abban barsi sanira wan abban bira ka barsi sanin genne barsi urra fudat yolle mali fula harawa barbad wan harawa akuma samun jara harawa jarile wan harawa wan barbadani bifa kana matin nama yolle barsi argachu heddu hamile qabat ijolle ofi kana sa'ati fidani wor birata e sa'ati lama gutu wan nugam matti sa'ati lama san gutu birata e wor yolle ofi wolin yolle ofi barsu jiraaje yo jarida dabde wonni kun akana dubbatama jede sa'ati san gutu fitu agarre jechu maltuna gammati si amalle ummanni kenna ujolle ten hamile akana qabachun borus of kennine akawan kana barsi nunu kakas ma ujolle biratu iyafatani dufu ansad ollanu iyafate dufu ans anama nanin gaina kajer komitu dufecha anama nanin gahina hagu dur ansan kanattu wan amma adanun le mana kesat wonni hawine wan kana finne ummanni kena rakko akana anqaba qawi kun bakka kana tinin jirti jecha kana argine jechu qawajiru kan
kana tu na nakunna me alakana mato koditti fedi hawin jira tunisa heddu nagamachi se ha galatoma bo se me obogamo na sarati maljitu kun wan murtesa wan te basratti ya da amaka san kanarratti du wada baltani gafitan to sonchen wan jiru wonni tutukamu qabu tutukera bo se mati hala barumsa kana kesatti matin hagam akka fedi horater hagam akka kara ittin barumsa kana ilman isa kara kamin akka afan urum ubratan akka ada isani baratan akka wa hundayu odo hindagatin wan isan kale taban akka odo hindagatin silaguddatan barbadu isani fedi isani agar nama heddutu debu qaba namni ba debu qaba garin argitani wanti kun keessi qabsooda morkalle xiiqi maaltu nu gabroomse maal in gabroomne afaan keennan gabroomne aadaa teennan gabroomne waa hunda kana mara dhabuuf kaana jechuudha aguma diqqoo dhaqqabamne malee namni as biyya kana dhufe kunillee haala adda addaatiin warra dhufe warra rakkinni guddaan irra gahee biyya kana dhufe jechuudha ka maqaa isaatu baafatus ka maqaayyuu akka maqaa saniinuu waamamu dhoggame yookaan sodaatetu jira ka afaan ofii dubbatu afaan nama warra qaroometiif afaan warra gowwaa fakkeessanii afaan oromootiin dubbatuun garanaaf garana laallata warra dubbatu jira jechuu biyya keessatti kana mara itti jira quuqama kana itti jira jechuudha saba keenya saba oromoo as dhufee ammoo biyya ambaa yoo dhufu ummanni kun fedhii ummanni mee somaaliin as dhufte afaan ofiitiin haasofti wanna akkuma kunno biyyaa jirti warri chaayinaa afaan biyya kee dhabaate afaan ofii sanii hojjatee oolee gala sabni garagaraa kuni ciminna jechuudha maaliif gabrummaan dhalatee gabrummaan hin guddanne jechuudha garigariin kanaaf abbootiin keenna gaabbiin kun waan itti jiruuf obboleeyyan keenna sabni oromoo gaabbiin kun waan itti jiruuf abbootiin ijoollee tanaa taawwotiin nu'uyyuu akkanatti akkana taanedhanii ilmaan isaaniitiif yaaduu isaanii agarsiisaa jechuudha kunin fuunduraa fi waan ifa wayii waan bareeda natti agarsiisa. Bira taa'anii sa'aatii lamaa san akkuma dura jedhame san bira taa'anii mucaa kiyya bee harka irraan fuune jedhanii bilbilanii haga nu gaafatan gahe. Ijoolleen fedhii wal morkuu fi si'aayina qabaatu waan hin beenna harka baastee yoo nu argin turte dhiiftee bahuu keessaa baatee jedhanii nutti hime. Kana dhaga'aa jirra. Maatiin bee mucaan ebalu harka baasaa ture isin irraan fuune maaliif akkasi wanni akkanaa dhiyaatuun baay'ee nama gammachiisa kanaaf nu haga danda'ameen yoo ijoolleen soddoma taate afurtama illee taate akkaataa isaan waliin geenne hamlee isaanii eega adeemu booda irratti argitanii hujiin gaafa jabaattee tana bira tarte isaanu akkaataa itti akka irratti ubbarata adeemanii gaafiin akkasiillee hin ka'u jechuudha. Kana waan ta'eef ammaa fedhiin jiru kana akkaataan nu irratti gargaaruu qabnullee fedhii barattootaatiif fedhii maatii isaanii irra hundoofneeti jechuudha. Oduu seerri qubee jiruyyuu odoo sirna seer lugaa hordofnu waan isaan fedhanillee faana deemne wal fudhachiisuu danda'uu qabna. Kanaaf wanni an argee ka ka'umsa gaariidha. Akkanumaan itti yoo nuufuufan nullee sandaran hamilee argata'a deemna fedhii barsiisuuf qabnu dabala'a deema namna biraallee hawataa barsiisonni biraallee ufiin uf kennanii nutti dhufuu danda'anii isin gargaarraa gaafa ati dhukkubsattee haftee ani bakka bu'uu danda'a haala adda addaatitu dhufuuf deema jechuudha. Kanaafuu kun haala bareeda irra jirraa kanuma kan jedhu. Yee gaari bareeda mee kaastanii jirtu garuu xiqqoo akka xiyyeeffannaatti kennitan barbaadeeti malee ka'ee jira bifa adda addaatiin mee afaan oromoo barsiisuun afaan oromoo barsiisuu qofaa miti isa duuba waan baay'ee barsiisuu jira aadaa wal qabatee maal waa hedduu qaba mee kan akkamitti ibsitu mee afaan qofa barsiisuudhaaf miti kan wal gahaa jiran bu'aa hedduu duubaan jira waan ta'eef sammee jala murtanii uummanni keenya kan biyya alaa jiru akka baruu barbaadeeti mee bu'ammaan. Afaan barsiisuu kana duubaan wal qabatee manneen keenya biyya alaa biyya adda addaa
irra faca'ee jiraatu kun bu'aan argachuu qabu maali jettanii obbo Ganamaa irraa kaasee obbo Seensi yaada akka kennan barbaada. Dubbii ijoodha kun argitanii waan dhoosa waan dugda duuba jiru kun yoo afaan ittiin afaan keenya ittiin walii galuu qofaa fi miti kabaran ittiin walii galuun illee akkuma jirutti ta'e seera afaan kanaallee barachuun akkuma jirutti ta'e walta'iinsa afaanii illee walta'iinsa afaanii yookaan Oromoonuu asumatti karaa karaatti waanuma tokko bifa adda addaatiin ibsan jechuudha. Kanaafuu walta'iinsa san illee afaan kana walitti fiduu irratti aadaa uummata afaan san dubbatu barbaachisummaa isaallee isa keessatti hubanna. Afaanichaan barachuun bu'aan isaa maaliillee achuma baran jaalala afaan kanaallee akkamiin fiduu akka dandeenyu ni barannaa jechuudha. Achi keessatti bu'aan dugda duubaan jiru afaaniif aadaan afaan Oromootiif jiruuf jireenyi Oromoo qabeenyi Oromiyaa addaan bahee ilaalamu waan wal faana deemu jechuudha. Sabni tokko yoo afaaniin du'e aadaanillee du'e jechuudha. Aadaa keessaa afaan tokko yoo afaan kun jiraate aadaa san guddifatuu danda'a. Yoo afaan qabaate mirga ofiitiif dirqama ofiillee beekuu danda'a. Kanaafuu afaan wanti ittiin gabroomne wanti ittiin duuba hafne afaan keenya. Waan afaan keenyaan duuba hafne waan biraatiin illee duubatti hafuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu afaan kana baratuu duubaan kan jiru argitanii waan kalee silaa Oromoon qabdu. Aadaa isaa keessatti taphatu jira, weeddu jira, sirbatu jira, geerrarsa jira. Boo'ichillee aadaa qaba. Boo'ichillee, faaruunillee, weedduunillee. Ammallee barumsuma kana barreessuu keessattillee bifa adda addaatiin, bifa asoosamaatiin, bifa walaloootiin, bifa garaagaraatiin. Yoo asoosamni afaan Oromootiin barreeffamee warri baratanii dubbisuu danda'an qayyabachuu yoo danda'an jaalataa deeman jechuudha. Kanaafuu guddinna biyyaatiif, guddinna Oromootiif, guddinna Oromiyaatiif ammallee sadarkaa Oromoon sadarkaa Oromiyaan sadarkaa biyya takkaa gahuudhaaf wanti nu gargaaru afaanii jechuudha. Waan afaan waa hedduu of keessaa qabu. Kanaafuu afaan eenyummaa kenna, qabeenya kenna, aadaa kenna. Eenyummaa keenya kana waan ta'eef afaan irratti xiyyeeffatamuun hedduu barbaachisaadha. Bareeda. Asirratti obbo Huseen abbaa xiqqoo waan dabaltu qabaatte carraa sii kennaa oduu gargaarsiitti nutti hin ceene. Warri hojjechiisee hedduu galatooma hojjechiisee sagantaa kana nuu qopheessanii ammoo akkaataa itti barannullee ammoo nuu godhuu keessaniif hedduu isin galatoofadhaarra deebi'ee. Maaliif jennaani namni taa dabre hin argin ta dhuftuun beekuu jedhan. Maaliif karaa kana yaadnee akkanumattu manni keenya barachuu fi miidiyaan kun wanni uummata keenyarraa dheedhatee yaada uummata akka bu'uursisan yookaan uummata irraa guuree lafatti oduun gadiin fidee dalagaarra oolchuun anaa waan itti gammadu tokko. Waan amma isaan jedhan irratti gaaffii isin kaaftan dabaluu fi wanni afaan Oromoo qubee laakka'uu qofaa miti. Amma wanni itti jirru waa sadii guguddootti agammaa jiru baranne kana keessatti jechuudha. Qubee afaan Oromoo jalqaba isii qubeen akkam jirti, akkam dubbifamti, isiin tunu eenyu qubeen tunu, qubee afaan Oromoo yoo jenne eenyu isiin tunu, akkam dubbifna, maali garaagarummaan qubeen afaan Oromootiif qubeen afaan biraa akka jedhu irratti xiyyeeffanne. Dhiifama Hosee Sindaaba, gaaffiin kiyya afaan Oromoo barsiisuun afaan qofa miti, faayidaan biroo maaliidha kan jedhudha gaaffiin. Kaittaanuma kunkunna gaaffii kiyya kaittaanu qabiyyeen afaanii maal fakkaata kan jedhu. Ganaa isin gaafachuuf deema. Kariikulamiin keessa maal akka fakkaatu ganaa isin gaafachuuf deema. Amma garuu afaan barsiisuun kun afaan qofa miti. Duubaan Oromoo waan baay'ee waan irraa baratutu jira. Kaastaniif bifa adda addaatiin garuu akka cimsitan barbaadeeti irra deebi'ee kan isin gaafadheeru. Bareeda nyaataan haadarra dhufa jedhanii san barbaadeeti achirraa dhufuuf deeti ulfaadhaa galatoomaayyee itti deebi'a gaaffii keessanitti akkuma isin jettanitti hin deema. Afaan Oromoo barsiisuu qofa osoo hin taane Oromiyaayyuu barsiif. Oromiyaan akkam jirti, laga akkamii qabdi, gaara akkamii qabdi, Oromiyaan isin maantu eenyu?
enu tu si kesa jirata olla oromia enu tu jira enu fatu olla oromia jirata si ro biham kesa jirati sam si kesa jiro enu fa bines oromia kesa ju garre oromia kesa ju lagi oromia kesa ju ujole oromo kali akami gudat fakena tabiya kana wa si la la gudatu fi agarre kali se jole oromo dagada ka bishanda ka fardaya bata kanu to barsi sudem ibota bata riga katibarat mamma ka itihima ak mamma hi ka mamma ka mal mamma ni ma umam ibono ibotarino korbu akami tabatan kali se horiti sinumal ja horiti sin ega sigara mana barnota ufun kara akami demne fakena yolen biyana mana gabate barat yolen oromo lukal kara era demani barachu barsifna hunden oromo homali esa rufte oromo heddu ofke saqa afan oromo kana barsisu afan afayo je nebek ninu afal worra kana kana ofke saqa bach addatta mo woninu rati ye fanni wana ka hibbo wana ka oduduri mamak isa kana barta jirti kubi afan oromo brandu jolle wonu manu jollen fedi qabanu saguddan kana yechu wana mo jollen nu ka sankessa isin kalesa akkamitti nu kuno argine kartoni ra argine wana dadda ra argine baranne isin kale mali wana kana barattan yaadan baranne nu jenne inna jaab sifatat yaadan baranne yaadan akkana jira fakkenna fu ga udu kokolatan argin kokolatan akkana luka afurin deema ininin kun maqani sa'e balu jedama jedani nu barsisan kale abotin te yollente namo adda wakasi barsim nu inna jaab sifatat umanni kalesa teknolojin injir akana barattan kun akana afan kan asingetan kan barresine kan dubbibine ha softani itingetan kun akami akasta akami dafan kun kana dufa jedani gafatan kan kun ammo yolle hamire hore oromia argu fude botanam yo garri akana jira yette ati garri oromia tim isabje afan oromo baratan awi akasi qabani wan akana barsisu yolle tena wan akana akabarata kan ammo godulle dirqam yo kana yolle tena himbekin an oromo finje chudanda namuto kotuo himata an oromo ayi oromo me malqab oromo ada qab oromo ada fura heruma qab oromo ada ti wolin bulchu gada ti no limbulchu qab oromo biya qab oromo biya qab kana ke satti qabe nagari qab hori horsi sebul hindaldalat kana beku qaban akana motokoti himan wonni nu ratti ye fanne amma fakkenna akana motokoti angama kiyan wonni yolle barsi su kusa afani biratti kana yeccu ayegari galatoma bosen akumasin kaftan ogm sina mo saganta gola oromia jedu kaba saganta gola oromia ke satmo oromia ke sana nofne ada duda safu kaben oromian kabdu yero wadada tamsasa turera amas tamsasa jira baratota online no jimbarata kana famo yero kanna isani bidole kanne nagar sisa burumsa ke sanke sanit itdabala akademtan abdi gundan kaba gafi itianu tin cha gafi nitanu qabiye barnota amma bosindra kasu fi altari turtani garume qabiye nisa curriculum barumsakana mal fakata curriculum nisa jechuda malif kase baratunni amma sadarka dadda qabachu dandan amma baratunni sunna man kunnin fundura tile kase kunna mu dandan garin isani afan sirti dubatu garin isani kube danda udandau me curriculum kese mal fakata akamin wal simsis tani baratota sadarka dadda jiran kanni obosin rajal kabe gara bana mutancha gafi bareda qabiyen kenna ka afan oromo barre barsisu kun ni jal qaba qube rajal qaba qube afan oromo isimantunu enu ni jal qaba kana lama fan ammo qube afan oromo kun ammo isin gosahed gara gosagalidi addan qodamti gosan sagallan kana yolle barsisu toko qube lamma fan dubbi fan dubba chiftu ega si ammo jecha jechi gara hima debu isakana raturre amma ammo bakinu rajiru qube afan oromo dubba chiftu fi dubbi fumtun ennu meka qodamti qube afan oromo hagam kajedu isa rajir ammat yolleho akkamini madalu dandetani madalinu yolle kuni akkam kajedu nujal qabam namunu olkit ammati namni afan oromo addawlin ansine pun inni kutafe re hajiratu addawlkit
maalif afaan oromoo kana waliin barataa jiranii dhugaa akkasiin jettan ijoolleen gariin biyyatti afaan oromoo dhagahanii dhufanii barachuullee haa baatanii gariin isaanii ammoo afaan oromoo kana akka jiru dhageenye qubee takkatti iyyuu dubbisuu hin danda'anii jechuma afaan oromoo iyyuu tokkocha dubbachuu hin danda'anii isa jarri akkana wal keessa jiran jara kana ammoo akkamitti wal simachiiftan kan jedhuuf jarumaa walirraa akka baratan jarrummaanu afaan kana kakaleessa biyya dhagahee dhufe suniif ka asitti illee haadha abbaan diqqeenarraa barsiifte ijoollee amma dhugaa yoo dubbanne biyya kanatti dhalanne ijoollee isin jechisutu jira as keessa ijoolleen mana asitti dhalatanii ganna 8 ganna 9 ganna 10 15 ijoolleen jiran kunniin ijoollee biyyatti dhalatan malee biyya namaatti dhalanne jedhan argita ijoollee garii ijoollee maatiin waliin haasa'anii diqqeenarraa waliin guddatanii afaan oromoo kana beeku ijoolleen osiiqanii ammoo akkuma kenna kana namoonni manarra deemanii barsiisaa turan. Manumarra deemaniyyuu akka ijoolleen kun barata ifaajanii warra godhaa turantu jiraacha galanni isaanii hin badiini. Warra ammoo bakkuma shiikkoo argatan carrama xiqqoo wayii argatanitti nama walii fuudhanii 2-3 barsiisaa turantu jira. Ijoollee carraa akkanaa wal keessa jiran. Amma nu maal fayyadamne isaan kana akka jarri walirraa walitti baratan barbaanne isa kana akkanaa wal madaalsifne. Ijoolleen ammoo kana maal taatee akka inni baratan beekan akkuma isaa se'an. Inni nuuma asitti dhalatee mataarra namni kun. Inni nuuma asitti dhalatee afaan oromoo akkanaan dubbataame anillee dubbachuu qaba. Xiiqii qabatan ijoolleen tun afu. Inni kun nu fayyade. Waa wayii ittiin daa'imni ganna jahaa wayii mana barnootaa kana yoo dhuftu ijoolleen martuun afaan oromootiin waliin dubbatanii dhageenye. Galtee warra ofiitiin lolte. Isin agadhaa maaliif afaan oromoo nan barsiisina? Ijoolleen kilaasa dhuftu cuftinu ijoolleen adda dhuftee waliin barattu afaan oromoo dubbatani. Yoo xiqqaatan jecha 2-3 hin beekanii. Isin oromoo miti jettee nu oromoo. Maarree isin ka oromoo taatan maaliif afaan oromoo nu barsiisinaare? Akkanatti ijoollee kana bifa kanaan wal madaalchifne akka jarri goraayanii afaan ofii baratan irratti wal simachiifne ijoollee tun akkanaan wal fiduu dandeenye. Ijoolleen amma laal dhugaa barbaadan ijoolleen ammallee waan ajaa'iba. Dhugaa barbaadan soban fedhan. Ijoollee yoo ati sobde si jibbiti sin jaalattu yoo ati dhugaa itti himte ijoolleen ammoo halkanii guyyaa si yaaddu dhufuuf amma haga sambanni jaraa gahuuf haga sambanni lamaan gahutti wallaahinni haga guyyaan gaafa kilaasaa gahutti maan hundaan ballee fa'a jedhanii yeroo garii jarri maaliif yoo akkasitti ijoollee wal simachiifne eegasiin booda ammoo wallaahinni addaan qooduu ni danda'ama akkamitti kilaasuma tokkocha seentee ruumiin adda addaa godhuu hin dandeetu leebiliin ijoollee kana gatti qonnoo isaatiin kaa'uu hin dandeetu wallaahinniin salphaa. Maaliif barsiisaan kudhannu yoo jiraate fuula tokkocha gubbaa seenee barsiisaan kudhannanu kutama ofii seena kudhannanu. Kanaaf akkasitti illee barsiisuun hin danda'amu. Yoo barsiisaan kudhannu ijoollee wal tarte illee ta qubee dubbachiiftuu irraa gara qubee jechaatti dabre ka jecha irraa gara himaatti dabre himarraa ammoo gara ijaarsatti ka deebite illee akkasitti barsiisaan adda qooddee sa'aatii tokkotti liinkii tokkoon barsiisuu hin dandeenye. Qopheessera teekinooloojii wanni lakki itti yaaddee ijoolleen tun maaltu si rakkisa ammoo xiqqoo bakka kana maaltu jira. Namoonni gariin ijoollee 5 qabanii ijoollee 5 kana kompiitara 5 qopheessuuf waan danda'an yeroo gariin. Garuu ijoolleen 5 wal tarti. 5 yeroo wal tartu argita. Isa kana ammoo mala akkamiin gonaani barsiisotaa fi abboota bira jirti. Marii abbootaatii fi marii barsiisotaatii kun ammoo alaaf akka nama tokkootti of kennaa yoo jiraate karaa gabaabaa kuni. Isa tokkocha bakka kana kan arge asuma sii gabaabsa ulfaadha. Galatooma obbo Ganamoon asirratti walii dabaltan yoo jiraate itti dabalaatii gara gaafiittaa nutti ceena. Haa ta'u wayyee bareedaa galatooma. Kana irratti gaafii kaaftaniif akkasuma kun amma karaa kaarikulumiitiin akkaataan ittiin ijoollee kana ittiin adda baafatanillee ciminaa fi jabina asiitiif laafina asii haala adda addaa karaan ittiin adda baafatan hedduudha. Muuxannoo keessattillee haala qabatamaa jiruunillee. Kuni qubee irraa eegalle jechuudha. Qubee bira dabree ka sagalee illee beekullee haa jiraatu jechallee ka beeku haa jiraatu. Jalqabbiin keenya qubee irraayyii wanni qubee irraa jalqabnee fi mara isaatu achirraa laalaa deemnaa jechuudha. Adeemsa keessatti laalaa deemnaa qubee afaan oromoo kan akkuma obbo Huseen jedhan qubee dubbifamaa dubbachiiftuu, qubee dachaa, qubee ergisaa yookiin akkanumaan jechuma lagaa jechuma nama biraa itti fayyadamnu jechuudha. Akkasumas sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa kanneen
raqabe sagal ef sagale walid debne haga jecha titti jecha gababa jecha deera jedutti akkasuman deema jechoda dubbin tartiban wan dentuf sadarkasan odo hindaini asitti sadarka qube etittu ijolle akkata itaddaba fannu wolin jirachoda ijolle kana wolin demna dira hafnu ademsa toata no wolirra hincinne goda demna jechoda yero wa barsibn jechu makana dubbisu sanirattu qube dubbisu nu rakkol maali fi ingilizi fana abcd jada baratan afa urum otin himbeka en atijjirame bin batijjirame sin chatijjirame chatana dubbisu ka jada olti jolle ka isi wolin cha jada olun cha san qabachi sun uji tokko echo worri cha san qabati qube akca akka kiu yedani tabaratan sun gut man gut worajjirame echo ka cha ta exin ta ta nin jecho feddu rakkatani echo wa heddo tujir damalle dada echo fakke na da jecho da ta na maqada hu ndanda a maqada hu ndanda rakko jirtu kana hunda yunu yero barsibnu kana qabata ademudan ijolle kana irra rakkinna qabdu addatti gargaruudan yero dabalataatin nille akka gargaram godudan qube kanin addan basudan hallu bifa biraatin barresine maali fa kasa akka godame maatin isani ammo abbootin hawootin qajeela dubbatan caafiqa fi taalle kanaafu isa wolin akka shaakalin de godudan hal akka siitin kabra madalli qormata weeti kenine timiti kamadallo am isun mehirman nam isani kana ke satti ennu tu cimada ennu jabata ara ennu tu diqo duba hafera ennu tu cabaqa ennu afan qajele dubata kana wan hordofnu maqa isani biratti wa mallatto lewta egodata ademna icho bifasanin addaf bakuma tokkotti akuma obbosen jetan wulirra baratun amma ka ciman yo afo jirate ka uyaqam ka dubanjiru isalala itatta fatajechoda yo kahar kabasu jirate kabralle har kabasachod yo wal fakata walit gad hambifne ka irra wiyaq abu gara dare birat bakabri adasissine woriku wani hamile dabacho wala akawul hordof adim wala simata adim jalqaba wanta efi jalqaba kana irratti haga tokko demne kanet karatin addabafat utitti demna kana fu amma fi hal ittin dem ajro hal saganta kenna halikaremi kenna hanni halikarora kenna yoka plani kenna kana fakkat maye galatoma ahamga odefanno kamnutti median online yero jalkabati afan oromo jolle darota kube barsisu daf onnete kay ojemizida kumbe kamara gamatti median socho injiro isinamo ofkenitani kube kana boytani curriculumi boytani saganta addadatin baratota kana barsisu da tatafin gorajir tankon gumarabitti wan bay age jabe famu fi garate famu qabu akabakube kam oje misin barum sakana tolanken mitire waye kafalchisna tolan barsisu demna tolan gab barsisu garu asi nui eroken wa marat basne barsisu ni ken kun ero sani kisan arsa gotani barsisu dem tani orri barat motola barata mega worramati baratota sane yolle sane tola akka barsifatan damsi sin kabda mal fakkata baratoniu ba injiro yero ama mal fakkata kas fajmu fuldura famu him ba etene shakidamo sen kase tru yu ama baratota kana kamina da ko dan kajir rumi ka ba zooming kun rumi ka ba badi ku da deta kana wal kabate wal magalatti me ya asrat ya kana kidi tan barbade to lan kinna mu isati wal kabate fi dini no mandi kena agarsi su kabu ba ina baratota bukmo to kutiga fi hedu singafa de ka ya da baka to kutina kidi tan fi obosen dura damsi an kabu matoro moti fi umani oromo afan kunni numali abba biran kabu afan kada el mante na dabar sine birade mun dir kama kenna afan kada il manke na dabar su kadan de nu yobar si namu ammo karadan da ame kara isa anje akka isa lafun wan amma asratti burama juru kana wordofun il manu fi akka fidakani barsi fatan amsaki wonni kuni namni horitti base barsi namni karade ran de mate barsi fata
namni sa'aati ofii irraa muree ilmaan ofii barsiifata. Ammoo hoo sa'aatii nu kenname kana yoo fayyadamin boru ilmaan teenna gaafa guddatan nuun booyanii jechuudha. Adda hedduu argaa irra warra abbaan booyaa jiru. Haadha abbaa kiyyatu amma hedduu afaan kunan itti qottisa. Waan kiyya waan ta'eef garana nyaata. Ijoollee maama afaan akkana wallaalan kana yoo gaafadhu maaf afaan Oromoon baratinii haadha abbaa kiyyannan barsiin. Wanni jarri himatan eenyu haadha abbaa? Dhugama. Hundeen afaanii haadha abbaa. Maal siin jedhan kaleessa afaan narraa barachuuf ana na barsiisuu dhabanii faa siin jedhu ijoolleen. Afaan biyya sanii narraa barachuuf na barsiisuu dhabanii jedhan. Ilmaan keenya akka nu himanne jalaa ba'uuf barsiisuu qabna ilmaan keenya. Kaleessa laali warri nuun gahe kun muka jala taa'ee barsiisee nuun gahe. Akka nu hadha mana keenya keessa teenne, fuula kompiitaraa afoo teenne, kilaasa teenne baranne kana osoo hin taane dhokatanii muka keessa taa'anii, daaraa keessa taa'anii, roobni itti rooba'a, kan waan ittiin barreessan hin qabne muka irra barreessa. Afaan Oromoo bara nuun gahanii jechuudha. Akka ilmaan namni baratu godhan, akka afaan namaatti hin qinxaa'u godhan. Hadha afaan Oromoo ifaa jenjaraa lafa hin banne teekinooloojiitti illee kun ol guddatee teekinooloojiin illee ittiin barataa jirra. Kakaleessa muka keessa ta'een ittiin barannu san jechuudha. Kanaaf Oromoo ilmaan teenna haa barsiisu. Ilmaan teenna yoo hadhan barsiisin biyya namaati of dagatan. Akka of yaadatan, akka Oromoo ofiin jedhan, akka waan kaleessa itti ifaajjasan bakkaan gahan hadha ilmaan afaan barsiifachuu qabna. Kanaaf namni keenya dhufee akka biyya namaatiitti rakkanne ijoollee teenna afaan keenya haa barsiisu. Ijoolleen teenna carraa barnoota biraa argataniiran maatii ofii gargaaran, koominiitii ofii gargaaran yoo afaan Oromoo baratan nama baqatee haarawa dhufe qarqaaran ijoollee ofiillee boru barsiisanii kanaaf dhaamsi kiyya guddaan waan kanaaf fayyadama ijoollee teessan afaan keessan barsiisa. Kan lammaffaa ammoo namni guddaaleen haa barannu. Yoo hadha baranne ilmaan teenna nullee barsiisuu dandeenya beeka. Waan ilmaan teenna nu gaafatte deebisan deebisuu fi dandeenya. Haasaa malee amma namni gareen afaan Oromoo maaliif baradha inaa sa'aa jira. Garuu yoo barate ammoo hoo jechoonni akka duratti dubbisuuf barreessu jalaa dhidhata. Hadha yeroo hadha afaan Oromoo maal ta'aa jira? Akkaataan afaan Oromoo itti barreeffamu yeroo garee garaa si nyaata. Qubee dheertuu gabaabduu ta'uu agarta. Qubee gabaabduu yoo dheeressanii barreessan argita. Qubee irra butaa yoo akkanaan caccabsaniitumaan dubbifamu lamaa wal bira barreessan agarta. Hin jijjiirama osoo jecha jijjiira jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo kana akka qulqulleessinee ittiin barreessinu barachuun nurra dirqama jedhee dhaabbata dhaamsi kiyya kanuma ulfaadhaa galatoomaa fayyaa dahaa. Boseen abbaa xiqqoo obbo Gannamuu Roobaa miidhuma irratti gaaffii amma kaase kanaa fi dhaamsa waliigala qabdan carraa dhumaa isin kenna. Ayyuka galatoomaa carraa naa kennitanii fayyadamuudhaan dhaamsi uummata Oromootii fi maatii barattootaatiif qabu akka waliigalaatitti gabaabama. Maaliif wanni beekuu qaban ammoo san duratti barumsa kana tolaan barsiifamaa jira. Barumsi argitanii tolaan yoo barsiisan waan kafalanii barsiisanii gadi ta'e akka hin fakkaanne. Akka yookiin barumsi afaan Oromoo afaan tokko gadi waan ta'eef tolaan barsiisan jedhanii akka hubanne dhaamsa kiyya. Wanti tolaan barsiisaa jirruuf wanni OGMC'n tolaan barsiisaa jiruuf akka afaan kuniin afaanota birootitti qaqqabaasan jalaa bahee afaan birootitti ol qixxaahuuf akka biyyittiin Oromiyaan ulaagaa isii guuttattuuf biyya takka ta'uu fi afaan nama barbaachisa. Afaan sun afaan barreeffama qabu, afaan barruu qabu, afaan hojii ta'uu qaba. Yaada ofii fi hadha waa tolfatu itti jiramaa jechuudha. Kanaaf waan tolaan barsiisan itti quuqamanii hin jedhu namni keenya argitanii. Waan maallaqa itti kafale ammoo bilaasha horii kiyya kafalaa jedheetti itti dirqamee barsiisa. Itti dirqamee barata. Kanaafuu tola jechuun wanni tola ta'eef nutu walii yaada jechuuf walii yaaduu irraa waan ta'eef qaba. Baay'inni barattootaa fuulduratti
yo akka jalqaba kana laallu waan dabalu fakkaata waan baay'atu natti fakkaata waan inumaa hunna biraan barbaachisaa ammaaf mee nurraa dhaabaallee waan jennee waan iyyannu natti fakkaataa jiru. Maaliif yoo fuudhanii nutti gadi fidanii barataa shantama ta'amma qabnurra dabalan yoo dhibbanuu taate mee akkam goona. Kanaafu furmaata barbaadaa jechuudha. San dhibballee ta'ee haa dhufu dhibbalamallee haa ta'u Oromoon badhaadha. Warri uf kennee waan kana dalaguu tolchuu danda'u hedduudha. Kanaafillee rakkoo hin qabnu bakka jirta maraatti dhaamsa waliin ga'aati barumsatti gadi bahaa jechuudha maafi. Wanti biraa afaan Oromoo irratti Oromoon afaan Oromoo hin dubbataa akka dubbatu beekamaadha. Haa ta'u immoo dubbatuun gahaa miti. Dubbatuu qofaa otoo hin taane akka ittiin barreessuu danda'an akka ittiin hojjechuu danda'an afaan Oromoo akkuma afaan biroo itti baratan sanitti sadarkaa eeggatee akka guddatu barbaanna jechuudha. Afaan guddate jechuun aadaan guddateedha. Aadaan keessan qabeenyi keessan wanti hundinuu afaan waliin guddataa jechuudha. Sabni tokko kan ittiin beekamu afaan isaati. Kanaaf afaan keenna kalee ittiin reediyoo cabsa kan jedhan sani afaan Oromoo allagaan kan yoo afaan Oromoo ittiin dubbatame reediyoo cabsa afaan qarooma hin qabne jechuudha. Allagaan afaan Oromoo akka hin barsiifamne Oromoo waggaa meeqaaf dugda duuba qabanii akka ta'anii beekamaadha. Kanaaf biyya gadi qabaan hin jirrettillee biyya bilisaatitti carraa argannetti fayyadamne baratuun nurra jira. Yeroo namni uf kenne isinis ilmaan keessan barsiifatu uf kennuu qabdani. Kanaafuu yoo mara arganii loonitti erganii jedhan yeroo mara tola wanni tola jedhamu kun yeroo mara argamu jechuudha. Kanaafuu tolaan fayyadama. Gaafa tolaan fayyadamne ammoo kaffaltiin fayyadamuun ni oolu. Kanaafuu jabaadhaa isiniin jedha amaanaan isinitti dhaamadhu akka uummata Oromootitti kana ammaaf dhaamsa kiyya asumarratti dhaamaa warri nu affeertanillee hedduu galatoomaa isiniin boonna. Meediyaan kunis kan guddate bakka gahu rabbiin haa godhu jabaadhaa jedha. Obbo Ganamoo Roobaa fi Obbo Huseen Abbaa Xiqqoo marii bareedaa bilchaataa fi bu'aa qabeessa kana hojii MS waliin taasisuudhaaf hayyamamaa taatanii toora Skype irratti argamtanii marii bal'aa kana gaggeessuu keessaniif hojii MS'n galata guddaa qabdu isiniin jedha. Egaa daawwattoota keenya, hojii MS'n afaan Oromoo tolaan barsiisuudhaaf namoota hayyoota afaanii qabatee gara toora Skype'tiin barumsa isaa eegalee jira. Kun ammoo sagantaa OGMS'n tamsaasu keessatti dabalamee barattoota carraa kan arganneefis akka tamsu haalli kan mijaa'u ta'a. Afaan Oromoo sadarkaa irra jiru kana gahuudhaaf namoonni hedduun aarsaa kafalanii, hedduun itti wareegamanii, hedduun itti miidhamanii, hedduun isaanii lubbuu isaanii dhabanii asiin geessanii keessaayyuu akka seenaa irraa hubannutti Dr. Mohaammad Rashaad, Sheebakrii Saappaloo, Onesmoos Nasiib, Haayilee Fiidaa fi namoonni hedduun maqaan isaanii kaasnee hin finne afaan kanaaf aarsaa ta'anii aadaa afaan ammanuu haala teekinooloojii ammayyaatiin itti fayyadamaa jiru kana akkuma obbo Seen kaasan haala mijaa hin taane keessatti qabsaa'anii as dhaloota kanaan gahanii jiru. Dhaloonni ammaa kun ammoo haala mijaa keessa teennee afaan kana bilisaan tolaan ijoollee keessan isin barsiisna jennee OGMS'n sagantaa kana qabatee yoo dhiyaatu hawaasni Oromoo biyya hedduu keessa tamsa'ee jiraatu. Gammachuudhaan akka qeebaltan barattoota keessan akka gara OGMS fiddan. OGMS'n ammoo yoo barattoonni illee baay'atee kutaa zuumii adda addaa uumuudhaan barattoota hamma danda'ameen hammachuudhaan yookiin ammoo yeroo illee torbaanii guyyaa lamallee godhuudhaaf haala mijeessinee kan itti deemnu ta'a. Sagantaan keenya qophiin addaa afaan Oromoo OGMS irraa ilaalchisnee qopheessinee kanarraa kanumaan xumurraa waan nu hordoftaniif galatoomaa horaa bulaa isiniin jenna. Nagaatti.